Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Muusaa Tuub jira jirtu fayyaa keessanii warri kaan isa shamaa harka fuuna isiniin jenna. Ajaa'iba wallah. Hayyuun Seed kun fi Seed hedduu nama ajaa'ibdi. Mee beedoo ishii waliin dhaggeeffanna. Waliin akka qasu. Sumayyaa moo? Ee. Waa takka hin yaaddee. Promise. Sanii amma garuu hayyuu hin danda'amu. Akkam go'ee mana Sumayyaa si wanti jedhe maqaa keessa. Ani immoo harka qullaa taa'uu hin barbaadu. Waggaa 3 turree waliin dalagnee hojjannee hin arganna. Ati bar guyyaa 3 jiraachuu baachuu dandeecha. Ay, maal waan na qabda jira guyyaa 3 keessa? Maali si qabaan? Ani bar gaafa ati waa takka taate viidiyoo Sumayyaan hojjettu san itti agarsiisee kinooti ishiin irraa deemtee jirti mana bitee fi ishiin irraa deemtee jirti ani haadha manaa lammaffaa isaatii qabeenyi kun na barbaachisa naa kenna jedhee bar fudhachuu nan danda'a bar. Warasuuf moo? Eegaa. Ay, Suni waan du'e mire. Maarree ati guyyaa 3 jiraachuu baachuu dandeessa. Guyyaa amata 3 miti guyyaa 15 keessa kutuu dandeessa. Ay, Guyyaa ani guyyaa 15 keessatti. Eh, Ani guyyaa 10 keessatti kutaa ati warasta. Eh. Ani hin du'a. Eh. Ati hoo Ani hin fudhadha kamanichi. maal na yaadde silaati? Ani waa takka si yaadee miti laal. Namni anaaf si torbee kana keessa wal lollee turreemi amma araaramne waliin haasa'aa jirra akka nama guddaatti. Waan ta'u hin beeku. Bor du'uu dandeenya. Waan taanu hin beeku. Ati du'uu dandeecha ani du'uu hin danda'a beektee miti. Kanaaf ijoolleetu jira. Garaatti baachuu hin danda'a. Ijoollee kee mana itti guddisu mana naa bituu qabda. Ati amma guyyaa 15 keessatti ati du'uu dandeetta. Gaafa ati duute amma nama warasaa jetti. Ana qofa du'uu danda'a ati du'uu hin dandeettu? Akkoo isa du'uu hin danda'a akka. Maarree. Waan du'e immoo hin Kanaafuu fudhattaati. hin fudhattaati. Maal fudha? Anchu. Kamiin? Maanyoom ani Said. Hayyuu. Ani mana nan Amma barbaada. summanni kan Sumayyaati. Sumayyaaf bitamee kan Sumayyaa maqaa keessa jijjiiruu hin danda'amu. Si galee isiif amma ani fatti obsiiti waliin dalaneet yoo mallaqa tolchinee bareedaa arganne siif bita. Lakki Said. Dhugaan sin jaa Said. Dhugaa rabbi sin jaanii sin sobu. Waadaan siif gala. Wajjin dalagnee hojjannee hin binnaaf Sumayyaadhaaf mana tokko miti lama binna. Waa takka hin yaaddeen. Akka harreetti dalagnee mana takkichaa miti lama binnaaf. Dhugaa jettaa? Amala kun sirreessa. Ani immoo laal wanti sirriitti na rakkisaa jiru maal akka ta'e beektaa? Akka maraattuu ta'u akka nama tumu akka bakka samoona kana immoo ciqiciqii manni keessaa beekta. Eh? Amala koo akka sirreessoo barbaadde mana kiraa kana keessaa na baasi maqaa kootiin mana naa biti. Badhaasa waan jettaati. Inni amma akka isiin jettelleen gam tokko yoo ilaalte dhugaa fakkaata. Haqa ni qabdi mucayyoon. Isheen amma akka isiin dubbattu kan dhaga'u dhugaadha amma. Haqa ni qabdi bituu fi haqa ni qabdi. Bituu haqa ni Garuu kan Sumayyaa jijjiiruun Gara kan Sumayyaa jijjiiruu bikka itti kanatti itti Ni qofa qabu ulfaata. ni ulfaata. Naa bitu hin jedhe ani bariisa yoo dhiise naa bitu. Obsiiti si bitaa jee kalaas. Lakki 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 yaa Said. Ka Sumayyaa na jijjiiritoo akka harreetti dalagne hin binnaaf. Sumayyaa moo? Ee. Dhugaa jettaa? Dhugaa sin ja'a. No promise. Maqaa keetiin bitee tasi boodaa na jijjiiratte akkam ilaalta? Promise. Hayyee ka wanti Naa goona. biti. Laallee Sumayyaa yoo har'a Sumayyaa himne yoo isin guyyaa har'aa deebiin deebisin waan akkana barbaada kana naa godhi akkas naa godhi ijoollee teessii mul'isaanii araaramna kan taate anis ijoollee tiyya hedduu yaadde jira. Yoo isiin deebii naa deebistu har'a naan deebisin har'a ta guyyaa dhuma godheefi yoo isiin har'a deebii naan deebisin boruma deebine si jijjiira ka maal godhe birri hin qabu mana san si jijjiiretti wajjin dalanetti Sumayyaa ka biraa dafne binnaaf Hin binnaaf. boruma si jijjiira deebine Ayyee. mana illee ilaallee Galatoomii. ayyee galata irraa. Sirriitti itti yaadu. Itti yaadu. Ee jechuun waan godhu hin qabu miti ree boru jijjiireef yookaan mana Waadaan siif gala. Wajjin dalagnee hojjannee hin binnaaf Sumayyaadhaaf mana tokko miti lama binna. Waa takka hin yaaddeen. Akka harreetti dalagnee mana takkichaa miti lama binnaaf. Akkasi kana fakkaata akkuma dhaggeeffattan waan nama dhibu.